Jimmat bajajiwwan hedduun ulaagaalee barbaachisaniin guun jechuun to'annoo jala oolfamanii jiru. Magaalaa Jimmat bajajiwwan ulaagaalee barbaachisoo osoo hin guutiin magaalicha keessa sirbi. Jimmat bajajiwwan hedduun ulaagaalee barbaachisaniin guun jechuun to'annoo jala oolfamanii jiru. Magaalaa Jimmat bajajiwwan ulaagaalee barbaachisoo osoo magaalicha keessa seeraan ala socho'aa turan to'atamuu ejensiin geejjiba magaalaa Jimmaa guyyaa kaleessa beeksise. Ejensiin lakkoofsaan bajaajii garaa 355 ol to'annoo jala oolchuu fi ejensichi dursaan garee nageenyaa fi kaffaltii geejjibaa obbo Habbaay Haftaamuu rakkoolee gama nageenyaan tiraafikii muudatu kanneen seeraan ala magaalicha keessa socho'an haala to'annoo jala oolchuu jiraachuu isaanii beeksisan. Kanaan duras bajaajonni kun magaalaa keessatti ulaagaalee osoo hin guutin socho'uun hawaasa kaffaltii geejjibaa ol gaafachuu fi sochii kaffaltii geejjibaa kanneen jeeqaa turan hojii isaamicha irratti bobba'uun kun to'annoo jala ooluunis gabaafamee jira. Qajeelchi poolisii magaalaa Jimmaatti itti gaafatamaan dizaayinii to'annoo nageenyaa fi kaffaltii geejjibaa garaagaraa inspeektar Argaachoo Galaan akka jedhanitti bajaajiiwwan seeraan ala socho'an hawaasni magaalicha isaamicha garaagaraan isaa lamaa kan jiruu fi kun immoo irratti hojjetamu akka qabu dubbate. Walumaa galatti ejensiin kun akka ibsetti hawaasaalee rakkoowwan kana irra bararuuf of eeggannoo godhuu qaban jechuun ifoomsee jira. Godina kamishitti konkolaachistoonni sochii dhaaburra kan ka'e gatiin oomishaa baay'ee dabaleera jedhan jiraattonni naannoo Beenishaangul Gumuz sababa cufamuu daandii godina kamishitiin meeshaaleen bu'uura fayyadamtoota ergaa baatii gurran dhalaatii seenaa akka hin jirrimamee jira. Rakkoowwan nageenyaa garaa Wallagga Lixanaa Ijjootti muudateen booda konkolaachistoonni baatii gurran dhalaa irra kaasee sochii dhaaban jechuun jiraattonni dubbatan. Dabalataanis akka jiraattonni jedhanitti sababa konkolaachistoonni sochii dhaabaniif gatiin oomishaa garmalee dabaleera. Kunis hawaasa galii gada aanaa qaban irratti dhiibbaa'uun jedhan. Gatiin xaafii humna bittaa hawaasa ol dabalee akka jiru aanaalee seedal jedhamtu keessatti daandiin filannoo banamus lagni guutee konkolaataan ce'u waan hin dandeenyeef uummanni rakkoon saaxilamee jiraachuun balballoomfamee jira. Rakkoo daandii godina kamishii irra kan ka'e gatiin oomisha dabaluu fi hanqinni dhiyeessii qorichaa mul'achuun dhaabbilee yaala keessatti hanqinni qoricha mudachuu isaa jiraattonni himanii jira. Akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti gurran dhalaa bara 2015 irra eegalee meeshaaleen hundi karaa sarara Ijjootiin seenaa kan hin jirree fi meeshaaleen bu'uura fayyadama ta'an alattis jireenyi namoota sodaadhaan daangeffamee jira jedhan. Waajjirri dhimmoota kominikeeshinii godina kamishii dhimmicha irratti hojjechaa akka jiranis ifoomsee jira. Jiraattonni meeshaalee fayyadama bu'uura karaa Ijjooti irraan godinicha hin seenne tajaajila geejjibas ta'e addaan citee ture kan irratti mootummaan xiyyeeffannoo akka kennu gaafatanii jiru. Kunis kan ta'e rakkoo nageenya kanaan dura Wallagga Lixaa keessatti mudatee ture jechuun bakka bu'aa waajjirichaa obbo Jarmoonsan himsee jira. Itti dabaluunis daandii banuun oomishaalee bu'uura fiduu fi godinaalee naannoo fi ollaa dhimmii ilaallatu waliin haasaa jiraachuun isa ifoomfame. Yeroo dheeraan booda namoota gargaarsa namuma barbaadaniifis deeggarsi akka kennamus gaafatanii jiran. Gara oduu baargamaatti ceenu Ameerikaan gargaarsa waraanaa haaraa doolara Ukraineef dhiyeessite. Ameerikaan gargaarsa waraanaa haaraa doolara miliyoona 300 tilmaamamu Ukraineef kennitee jirti. Gargaarsi Ameerikaan kennite kun torbaan kanaa guyyoota kibxata irra jalqaba dhiyaachaa jira yoo ta'u deeggarsiisiin taasifte kun gartokkee meeshaa misaayilii ofirraa hittisaniin ta'uu qondaaltonni biyyattii ifoomsan. Meeshaaleen Ameerikaan dhiyeessite kun paatiraayit jedhamu. Haalum kanaan hordofuu meeshaan kun haalaan isaan fayyadu qondaaltonni Ukraineetti dabaluunis ifoomsan. Meeshaaleen kun guyyoota kibxataa hin qaqqaba jedhamee heegamaa kan ture yoo ta'u erga Ukraine qaqqabee booda rookeettota meeshaalee waraanaatti sochii olaanoo rasaasa taankii fi meeshaalee humna diina namaa irra hittis ta'uusaa gabaafamee jira. Haalum kanaan misaayiloonni qilleensa irratti qajeelfaman kanneen ALM-7 jedhaman sababa deeggarsa qilleensa Ukraineef jechi kennamaa jiran. Kana malee meeshaan ittisa meeshaalee Anveri fi misaayilii lafarraa gara qilleensaatti ergamu kan Stinger jedhamus isaanis kennamu qondaaltonni biyyattii biyyoota lamaanii kun dubbatanii jiran.
Presidenti Russia Vladimir Putin, Presidenti Eritrea Isaias Afwerki Masara Kereminiti Simatan, Presidenti Minister of Defense Eritrea Obbo Yemena Gabra Maskal, Ula Twitter isaani irrattibza Presidenti Isaias fi Presidenti Putin walgayirobi kale sawari boda tasanin hariroon biyyoota isaani lameeni irratti akka mari'ataniman. Dhimmoonni hidil addunyaa akkasumas haalawwan yaadannoo waloo irratti bal'inaan mari'achuu isaaniis beeksisee jira. Presidenti Putin daawwa Nafi Presidenti Eritrea Isaias yero jalqabaati fi Federeshini Russia taasisan hariiroo biyyoota lamaanii gumaacha guddaa akka qabus cimsanii dubbatan. Putin itti dabaluunis hariiroon biyyoota lamaanii sadarkaa baay'ee olaanaa irra jira jechuun walgahii Russiaa fi Afrikaa lamaffaa irratti ji'a hawwata bajjii kaasee Moskootti qophaa'ee irratti akka hirmaatan affeeree jira. Presidenti Eritrea gama isaatiin daawwannaa isaanii sadarkaa olaanaa fi walta'iinsaa fi marii biyyoota lamaanii kan calaqqisiisu ta'usaa ministeera odeeffannoo obbo Yemena Gabra Maskal ibsan. Gama hodu sporti dinimo Siviani wancha Liga Europa yero torba fafinjifatte tabni tumora Liga Europa bara 2023 lamitaliani fi Roma fi Spain Sivila gidduti kalesa galgal tabatami tabni tumura kun kan Hungary magala Budapest gege faminjifanno Sivila tin tumura mejra tabatam Paolo Dybalan taba walakka jal qaba hirret Roma hakadursit kantasu galchi yero galchu Luca Mancisin gare isani irret galchila kofsi senaga saati dabalataa tatapichi walqita ture taba gara rukuta adabbi darbe kana irratti Luca Mancini fi Isabezis rukuta adabbi dabu isaanitiin mo atamani jiru halum kana Sivian yero torba fafi wancha Europa League injifate jirti. Dawet ajar tanu du kubeti odu kan ismiti mi ambe kan isakalati kopile kubeya favori yero gari. Kan dawet ajar tanu du kubeti odu kan